Ayyaana guddaa Iidal Adhaa kanaan baga Rabbi isin gahe. Warra baranaa kabara hegeree, warra baranaa kabara hedduu Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan Islaamaa, guyyaan har'a keessa jirru irra jabaa guyyaati. Guyyaa hujjaanyi hujii gurguddoo hajjiidhaa isa keessa hojjetan. Guyyaa ما من يوم أعظم عند الله, guyyaan Rabbi bira guddaa, guyyaan Rabbi bira kabajamaa akka guyyaa har'aa kun hin jiru jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa kabajaa san keessa jirtan. Ummata keenya, baga Rabbi guyyaa kanaan isin gahe. Wanni guyyaa kana keessa hojjetamu dura hadirree iida baane kana. أول ما نبدأ به يومنا هذا, wanni guyyaa keenya kana ittiin eegallu salaata jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Hujiin jabduun ammas guyyaa kana keessa hojjetamtu salaata kanarraa eega baane waa'ee udhiyyaati jechuudha. Udhiyyaan naafi ati qala malee ka nyaatu ummata hunda jechuudha. Oollaa toohatu, rakkataan gargaaru, guyyaa iidaa kana sababaa taasifachuun akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo keessa jirru tana nurraa kaasu, rakkataa oollaa keenya jiru yaadatu. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Yoo Rabbi irraa rahmata barbaaddan ufii rahmata walii godhaa jaa nabi sallallahu alaihi wasallam. الراحمون يرحمهم الرحمن. Udhiyyas tahee waan birootis tahee rakkataa hedduutu naannawa magaalaa kana jira. Gammachuu teenyatti haa sharrasiifnu, iiddi gammachuu ta nama hundaa akka taatu. Obboleeyyan Islaamaa, waa'een tokkummaa Islaamaa waan irraanfatamuu hin qabne, waan irra dabramuu hin qabne. Yeroo dheeraa dura bakka tanarraa lallabaa turre. Ar'as borus ummanni Islaamaa وأن هذه أمتكم أمة واحدة, Rabbiin ummata kana ummata tokko taasise. Ummanni Islaamaa namni لا إله إلا الله محمد رسول الله, namni miseensa jecha kanaa ta'e, namni caayaa kana jala jiru, namni gaaddisa kana jala jiru hundi isaatu obboleeyyan. Rakkoo qabaatuun ni mala, dogoggora qabaatuun ni mala, Rabbi isaa haa sirreessu, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Ammoo namni miseensa لا إله إلا الله محمد رسول الله ta'e hundi obboleeyyan. Tokkummaa uumuu qaba, wajji jiraachuu qaba, wal kabajuu qaba, ulfinaan wajji deemuu qaba. Yoo yaadni irra wal dhabu jiraatu, yaada isaa jidduu isaatti fixachuu qaba. Ummata bal'aa nagayaan taa'u, kanagayaan Rabbi gabbaru, kanagayaan wajji jiraatu, kanagayaan masgida dhufe hunda salaatu, ummata kana adda baasuudhaaf tuutti halkanii guyyaa marxifattee hojjettuutu jira. Akkasitti beekaatu. Namoonni muraasni Finfinnee tana ta'anii namni nama 25 biran dabarre waa'ee ummata irratti murteessuu barbaadan, ummata tokkummaa isaa diiguu barbaadan, masgida diiguu barbaadan, ummata adda facaasuu barbaadan. Hin dogoggorinaa. Bakka jirtanitti warri sun warra ergama biroo qabu. Yeroo har'a duniyaan Afrikaan tokko ta'uu tattaaffii godhu, duniyaan guutuun tokko ta'uu tattaaffii gootu keessatti, Islaama biyya takkaa ka magaalaa takkaa adda diiguuf namni tattaaffii godhu nama hirriiba Asaabul Kahfitti jiru beekitu. Qajeelloo katabadhu duuba. Hirriiba amata 300 ka Asaabul Kahf warra hirriiba san keessa jiru. Sheeka fedhe haa ta'u, imaamaa fedhe, gommaa makiinaa ka fakkaatu san haa maratu, ni kijibaa beekinaa siimaa. Akkasii qabadhu, hin dogoggorin, namni si dogoggorsin. Magaalaa Dirree Dhawaa eeganan biyya tana dhuferra namni masgiiduma tokko salaata, bakkuma salaanni itti gahe salaata. Dirruma Dhawaa tana keessa walitti hin hidhatina, abaluu duuban hin salaatina, irraan fuudhina, ittiin heerumsiisina. Haqaraasisuu jira. Guyyaa tokko maqaan isinii himatuuba. Har'a akkanumatti himaa, guyyaa tokko maqaan himatu. Namni walirraan fuudhinaa qaraasisu, wal duuban hin salaatinaa qaraasisu, amantii Islaamatii ni beek. Kaayoo birooti, ergama birooti malee amantiidhaa ni beeki qajeellotti. Nama Dirree Dhawaan bakka. Bakka bu'a je'ee ka Dirreen Dhawaa hin beeyne. Ani sheekha je'ee ka sheekhummaa isaa Dirree Dhawaan hin beeyne. Waltajjii magaalaa biroo irratti hogga waltajjii dhaqe maqaa Dirree Dhawaa xureessuu jira ija tiyyaan hin arge ani. Akka waan rakkoon Dirree Dhawaa jirtu, akka waan rakkoon amantii jirtu, akka waan masgiidni wal lolaa jiru yaada mimoorii isaa keessa jiru san Dirree Dhawaa fakkeessee ka haasa'uun arge. Har'an himu guyyaa tokko nin hima immoo. Namni kun hundi adaba godhee taa'uu qaba. Rakkoo magaalaa birootti arge achirraa horrojee Dirree Dhawaa fiduuf namni tattaaffii godhu maqaa amantiitiin adaba godhee yoo taa'e irra bareedaadha ture. Warri Dirree Dhawaa waan akkasiin keessummeessu. Ummata nagayaa rakkoo fedhe keessatti amantii isaa qabatee nagayaan wajji deemu. Waan rakkoo magaalaa Finfinnee argan Dirree Dhawaa fiduuf namni deemu yoo jiraate ni dogoggoree qajeellotti haa beeku duuba. Kuni waan bareechanii beeku. Nuti ummata Islaamaati. Nama namni badii deemu isa jalatti ija qabatuumi. Namoonni hundi haa dhaga'u minbara kanarraan isinitti lallaba. Islaamummaan amantii nagayaati. Amantii namni jalatti ija qabatee namni biyya balleessuu deemu ija jala qabatuumi. Hin dogoggorin namni akka laale yoo jiraate ni dogoggoree beekitu. Namni waa balleessu nu jala ija qabatuu hin danda'u. Nama kheyrii dalagu qofaan nu jala ija qabata. Kana qajeello beeka. Kana namni hundi beekuu qaba. Zabana dheeraa dura imaamman masgiidatii fi sheekkan shakkamaa taasiftee wayyaaneen namni magaalaa eeguu fi namni dahninnatii hundi imaama masgiidaatii fi sheeka eegaa ture. Itti koflaa turre gaafa san ture. Ee miskiina wallah. Bakka eeydan wallaaltan ar'as borus amantii islaamaa keessan rakkoon takka biyya tanatti hin dhuftu. Katabinaatii himaa kana. Amantii islaamaa jalaan rakkoon ummata Itoophiyaa dhuftu takkallee nuun jirtu katabi seenaadhaan asii himaa jiru. Bakka eeguu barbaachiftu haa eeganii nuti immoo nagaya qabna har'as borus nagaya malee wanni takka karaa keenya hin jiru. Obboleeyyan Islaamaa waa'een nagayaan baanee salaatuu, waa'een nagayaan bobbaanee hojjechuu waa'ee mootummaatii mi beek an dabballee miin dhaggeeffadhu qajeellotti an dabballee mi an sheekha maleetu rakkoon nageenya Ta amma biyya teenya ammuma yeroo jirru kana namoonni naannawa garii jiru iida tana bahee salaatuu hin dandayin akka jiru beekaatu. Kuniti ni'imaa Rabbi nuu godheen naannoon teenya nagaya qabaattee nagayaan bobbaanee gallee dirree tana baanee nagayaan salaatu jiru. Shari'aa Islaamaa keessatti qaceelloo dhaggeeffadhu. Qaceelloo dhaggeeffadhu dogoggorin. Shari'aa Islaamaa keessatti li'iilaafi Qureeshin iilaafihim rihlata shitaa'i wassayf falya'buduu rabba haadhal beyt alladhii at'amahum min juu'in wa aamanahum min khawf. Qajeeloo dhaggeeffadhu ayaata kana. Rabbiin ni'imaa nurra lakka ummata sanirra lakkaawe. Rabbii beelarraa isin nyaachise. Rabbiin sodarraa nagaya isin godhe jedhe. Biyyi takka ka tasgabbii argattu yoo namni nyaatee hojjetatee jiraate. Bu'ura jireenya ilma namaati. Namni waa argatee hojjetatee jiraachuun bu'ura jiruu ilma namaati. Wa axa'amahum min juu'in jechuu san. Yoo nageenyi hin jiraan bu'urri tokko biyya takka keessa jiraachuu hin danda'u. Wa aamanahum min khawfin jechuun kana duuba. Dubbiin lamaan kun bu'ura jiruu ilma namaati. Nagaya argatuun waan nyaatanii dhugan argatuun bu'ura jiruu ilma namaati. Nabiin keenya akkiju sallallahu alayhi wa sallam man baata minkum aaminan fi sirbihi mu'aafan fi badanihi indahu quutu yawmihi ka'annamaa hiizat lahu duniyaa bi'azaafiirihaa. Namni nagayaan bariisifate magaalaa isatti, ummata isaa keessatti, gosa isaa keessatti nagayaan bariisifate, isaa nagaya qabu, maatiin isaa nagaya qabu, oollan isaa nagaya qabu, magaalaan isaa nagaya qabdu, namni nagayaan bariisifate. Ka fayyaa qabu ka dhukkuba hin qabne fayyaadhaan bariisifate. Indahu quutu yawmihi. Waan guyyaa har'aa nyaatu qofa ka qabu akka nama duniyaa guutuu dhuunfateeti jaa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bu'urri jiruu namaa fayyaa waan jaan. Ummanni tokko fayyaa qabaatu qaba. Ummanni tokko ammas nagaya qabaatu qaba. Ummanni tokko tasgabbii qabaatu qaba. Ummanni tokko waan nyaatee dhugu qabaatu qaba. Gaafa san tasgabbiin ummataa argama. Nabiin hadiisa kana keessatti kana nuu hime sallallahu alaihi wasallam. Nageenyi katuuta takkaatiimi. Nageenyi ka mootummallee mi katabinaan si hima. Ka mootummaa qofaami. Nageenyi kiyyas, keetis, ka isiitis, ka isaatis akkasitti beekaatu. Rabbi nagaya waliin nuu dhaabee biyya nagaya hin qabnellee Rabbi nagaya haa buusuuf. Yeroo nuti amma nagayaan hiinnu kana nama taaziyaa taa'u jiruu jira. Ni raftan moo isin ni dhageessan? Asaabul Kahfi isin. Isin Asaabul Kahfi moo warruma duniyaatiin jee? Nama yeroo kana taaziyaa sharaa jala jiruu jira ture. Sababaa nagaya dhaburra taaziyaa sharaa jala jiru. Naafiyati immoo dirree iidaa keessa jira. Ummata sanii du'aayii godhuun hin barbaachisu. Rabbi nagaya isaanii haa buusu. Biyya tana guutuu biyya nagaya Rabbi nu haa godhu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Biyyi harka fiitiin ganda fiidiiti. Yukribuuna buyuutahum bi'eydiihim harka fiitiin mana firra diigi. Ufumaa gosti walit duultee ummanni biyya Yaman, Suuriyaa, Liibiyaa lakkaawi lakkooysa haa fixu. Haddis walaa haraj. Harka fiitiin jaarmaya fii diigan, harka fiitiin masgiida fii diigan, harka fiitiin sheekha fii ajjeesan. Nurraa fagoodhaami beek. Sheekha masgiida kee taa'ee qaraasisu ka ajjeesan. Namni hoggaa nagaya dhabe akkana jeeqama. Akkana waan dhiisuu fi waan hojjetu wallaala. Hadaraa kanarratti cimaa kun waan nam tokkootiimi waan ummata hundaati du. Obboleeyyan Islaamaa akka nagayaan dhufnetti kabajaan galle. Iida teenya ni bareechina. Wahirra bareechuu qabna guyyaa har'aa kana. Guyyaan har'aa irra bareedaa guyyaati irra kabajamaa guyyaati. Yeroo udhiyyaa qallu. Waan isinii dhaamu, waan ijaan arge magaalaa keessatti qulqullina naannawa keenyaa eeguu qabna. Halloo re'eetii fi mataa re'eetii fi cumaa hoolaatii fi nibra irratti gad naquun xabi'aa Islaamatii miti. Qacelloon naa hubadhu. Ayyaana bareedaa kana uf duraan balleessin. Namni cumaa karaa makiina irra naqe. Namni karaa deemu si abaaraa dabre. Ayyaanni ati goote hin jirtu beeki abaarsa fuute. Qulqullina ganda keenyaa haa eeynu. Waan qalluu fi waan itti fayyadannu hunda qulqulleessinee haa tolchinu. Xabi'aan Islaamaa akkana. Islaamummaan tana. Ummata Islaamaa wanni barana hujjaaja Itoophiyaa mudate ammallee as keessa jirtan. Namni mana sarraa bahee qophaawee hajjiin dhaqa je'ee deemee waan qabu Finfinnee fixee hawwiin isaa garaa isaa keessa odoo Ka'abaa yaaduun jiru haalli sun fashalee ganda deebi'e feestaala qabatee waan nama Islaama ta'e hunda yaachisurraa hin beekan. Waan yaadni isaa hirriiba nama dhoorkutu. Nama hajjiif deemee shaanxaa isaa qabatee Finfinnee deebi'e. Haala ulfaataa ture haalli kun. Wanni sababaa kana fide warra fashale ka gubbaa san taa'u. Nama adda diiguu malee nama jaaruu hin beeyne. Nama fashalsuu malee nama milkeessuu hin beeyne. Sababaan guddaan sababaa isaaniiti. Ummanni Islaamaa warri hajjii dhabdanii galtan. Ka amma as keessa jirtan Rabbiin amata dhufu bakka isinii haa buusu. Amata dhufu eeggattanii ka Kaabaa jala dhaabbattan Rabbi isin haa taasisu. Abshiruu qalbiin cabinaa. Amata baranaa kana Rabbumaatu achi dhaabbatuu siin qoodini. Rabbi amata dhufu si milkeessee achiin si eegee hajjii san Rabbi si haa waffaqu. Kanaafuu ummata Islaam kheyrii walii yaadaa, wal barsiifadhaa, wal yaadachiifadhaa, wal gargaaraa, walii obsaa, wa ta'aawanuu alal birri wattaqwaa, walaa ta'aawanuu alal ismi wal udwaan. Iida barakaa, iida kabajaa, iida milkii, iida tolinaa, iida barnootaa, iida faayidaa Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum.